Galma aadaa Oromoo argamnaarra. Fi Baay'inni keessan iddoo kana egaa bakkeetti ilaaltu malee akka keenya keessa seentanii daawwattanii beektanii. So ani immoo haala viidiyootiin isin daawwachiisuuf har'a asitti argame. Gadaa isteejiidhaan ijoollee amma Raabaa. 24 32 maal jedhamu? Raabaa. Raabaa. Kusaa. Kuusaa. Kusaa garuu dhagee hin beeku. Sidhaa jechuudhaan baay'isoo beeku. Karaa dudduubaa seenaa An jira. bilbilee numan baadha malee faayidaa isaan beeku jechuudha. Ee dhugaa rabbiin beektu. Teekinooloojiin baradhe fakkaata. Maqaa fi injiinarra ni ummati. Hawwaa. Jirra akkam? Nagaa. Maal garuu dandeenya jennaas. Maaruuf. Maal farguu Waan nama dandeenya? beekamaa wayitii bareenni sama zimmetti bira dabarsu. Dubbisuu qabdu sun beekama. Waan maal dubbisee hin darbeeni? Kottu kottuun seenaa bakka sirbamu kana. Sirbaa. Shaakala irra jiru jechuudha. Baay'ee daawwattoota keenya ammas gadi jirra. Amma gidduu gamoochatti argamna. Riqicha. Bishaan qaba ture baay'ee. Riqicha isa Finfinnee jiru jedhe sana kanaa. Hayi. Riqicha isa booleetti kana caaluu hundeessaa. Garuu humna addaan baay'ate beektaa dhugaa rabbi nu sodaachisaa jira. Maaliif nageenya keenyaaf? Nageenya keenya qofa osoo hin taane Nyaatiin sodaa. kaampii wayii hin fakkaanne? Kaampii wayii hin fakkaanne dhugaa rabbi. Maarree kaampii miti hiriyaam. Kaampii miti dhugaa rabbi. Kan akkoo namni akka barbaade Ishi, amma- balleessuu danda'a sana eeguufi. Sini amma ni daawwanne kanadha amma isin namni tokko dhufee kan inni daawwachuu danda'u. Akkam? Ayi namni daawwachiisu ni jira kaa. Eenyu jira mala eenyu nu simate hin manu. Kun kan irrachaati baay'ee. Okkee qoy viidiyoo kana as naannismi. Iddoo kanatti viidiyoon tokko hojjetameera wani gaafa irreechaa kan sooshaal miidiyaa irra naanna'aa ture. Yaadatta dhugaa rabbi. Yaada Qoy viidiyoo kana keessa nan gashaa jira silkii koora. Gamoo kilippii wanti jedha. Sirba kan galaanaa. Muuxannoo muuxannoo babbareedaa asirraa fudhate. Kanarraa fudhatan. Jaarraa abbaa gadaa. Ayi maashaallah. Waaqoo gootu. Isaan kana dogoggorteen hangatiin qabdu. Taaddee. Taaddasaa Birruu. Kunuun kun eenyu? Beekun. Beekun dhugaa rabbii. Hussein Bunee. Jira. Baalchaa Saafoo. Ayi maashaallah. Isaan kana ammaa beektaa qaba. Sirriitti malee. Dur dur harreen akkasitti itti fayyadamu. Amma amma garuu qalmaaf qalmaaf fayyadamu. Kun maalidha? Maal fakkaatan nuun? Beektaa lafa bakkicha. Dhagaadha. Bakkicha beektaan jedhu. Oromiyaa dhaqama. Ayi Oromiyaa keessaa Oromiyaa Baabbilee Baabbilee naannoo jechuudha. Daraartuu Tulluudhaa fi Dhiiramtii maashii. Ababaa Biqilaa. Bulloodha. Efiras Gogsi. No, asittoo maal arganna laata? Hambaalee gadaa. Kan arginu. Duwwaa ta'e moo maal jedhee galaanaan sirba sanatti Suma kana kaayyuu fakkaata. Nama dhabne. Deemna kaa. Kottu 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 kottu. Maal beektan? Beeka sirriitti. Maali? Tokko gamaan galchitaa tokko gamanaan galchitaa. Hidhame. Hidhaan. Okey, kanaan hidheetii gaheen harka namarraa kutaa ture namichi sun. Keenya meerree. Meerri kan keenya hin jiru abdii miyyuuna. Kun kan keeti, kun kan eenyuti? Dheerani. Nangum? Nangumu? Ah, warra gumaa. Kottu. Kottu kottu. Maali? Hin koosidha. Ay, lammaan guyyaan kun garuu argachuu qabu. Wal fakkaannu kana. Kaameramaan. Maal jedhamu beekamu? Tuma. Mooyyee. Mooyyee. Ayiwaa. Allah. Maal mooyyee sirriitti hin beeku. Yaada kee. Maal ittiin. Maal ittiin. Kottu lafeedhaan. Luusii, luusiin gara kana. Miti. Luusiin hin jirtas. Maal akkamitti kun ol kaasee ilaaluuti? By the way, kanaan durii kan isaan ittiin sangaa qalatan dhagaa isa kanaanidha. Akkam? Sangaa dhagaadhaan qalu turan dur. Akkamitti sangaan dhagaadhaan qalama? Hin beektu kaati. Maal? Maaloo gaaguraa? Gaagura. Kunoo daakaa ittiin daaku kana. Si daakee. Alamaa gurri hin jirre. Alamaa gurri hin jirre. Qaccee. Ate? Okay, eshi kana moo maal jedhama? Waanjoo. Dhugaa rabbii moo? Waanjoo gabrummaa kan nama baachisan. Maatii koo ta'uudhaan dhalate yoo ta'e jechuudha. Kumaa jaalladha. Maal isatti hin beeku? Tokkoon si gaafadha. Dhugaa rabbii hin beeku. Tokkoon. Dhugaa rabbii hin beeku. Kumaa jedhama. Hin beekuun. Harkiftuu. Ashi. Ashi. Maarashaa. Afaan Oromoo. Maarashaan afaan Amaariffaa taabbii maara biyyi. Afaan Oromootiin uma ta'e qaba akka. Waan ta'eef kottu. Haa ta'u rakkoo hin qabu. Kun maal jedhama? Hin beeku. Hordaa. Sitti agalu. Hatamiiti isiniin kun guutuu ture yeroo hin ka'e. Hinatani? Kan Ansiinni diimaa malee buna nu gubaayise. beeka wallahi san dubbachuuf ture mara. Beektan? Eela. Dhugaa rabbi? Dhugaa rabbii. Akka natamneef ika. Okay. Hin nyaatamta beektaa dhufte. Diimaan asii jammar kan gatii. Diimaan kan tonqaayiiti kanaafidha. Kan tonqaayitoo ta'an. Tonqaayi buqqee diimaa akkasii wanta shinii akkasii gartee beektaa? Siinii buna siinii diimaa malee buna dhuguun hin ta'u. Maaliif garuu? Diimaa ilaalme kan biraan socho'a. Sitti bareetini? Kan diimaa kan socho'u. Sitti meeramne? Jalqaba sitti meember. Uffannaa aadaa jira gama sana kottu. Akkas taanaan kamtu narraa bareeda wanta jedhu natti agarsiisa. Soorii nan bitadha. Kamtu sillaan bareedu. Dhugaa rabbii moo? Dhugaa rabbi. Kanama beela uuma yeroo si bareechuu. Kan isaa- Kamtu na wajjin deemuu danda'a? Kamtu na wajjin deemuu danda'a? Uffattee naannoo. Maatii maatii mancha Uffannaan hunduu bakkuma deemte si faana deema. maatiiwwan chaanaalii kiyyaa naaf hin filatan gaa. Filate. Sirriitti naaf filadhaa. Qoy quxurii laannaa fi 1 2 3 4 Kan jedhu kan uummanni si filatu kan maatiin kee si filatu kun aadaa kan eessaa akka ta'e kun kan eessaa akka ta'e kun kan eessaa akka ta'e kun kan eessaa akka ta'e yoo itti ilaalu fuula isaa. Maali Hin kan beektu. kan Oromoo yoo ta'e hin ga'u? Jettanii nama harkaa baatu. Maal jechuudha? Kan niitii kiyya. Ulfa isheen. Kan eenyutu mucaan wanta jedhu. Asis dhuftee jenna. Asis dhuftee. Sadan si ulfistee dhaabbachiiste. Haa ta'u kaa. Facee mataa dhiiraa. Dhugaa rabbi. Eenyu kaase ilaalme Lammaa guyyaati kaa. miti. Adellam. Akaakuu qajeelaa. Isheen gurraacheedha. Dhugaa rabbii raajii fakkaata. Inni duwwaa. Maamaan jedhu. Inni duwwaa. Oi. Kana ilaali kaa. Kun awoo. Ilkaanuma isa dhugaatti tolchanii waan si'a ajaa'ibu. Maaloo dhugu nama? Ilkaanuma inni. እስኪ እስኪ ይሄ እንደዚህ አይደረግም። dhugaa rabbi diqqa. Kun nama hojjetameera moo hojjetameeti moo? Roobiif miila isaa. Wantichumadha. Miila isaa argiteetta amma miila roobiyaati. Anni qomaxaadha. Harka eenyu fakkaata? Ajjeesi. Ajjeesi. Kuni hojjetameeti. Bineensa akkasii hin jiru. Miila kana laaltee kana tilmaamuu dandeessa. Gurgurama by the way. Maal yaaddee? Kiisista argate taane. Kumaa innis. Muchoo isaatii qabu. Maal isaa? Kan gafarsaa. Muchoo isaa. Kun immoo si jechuudha. Si nyaachisuu. Suuraa kana itti siqime. Sirriitti itti siqi. Nama tokko wajjin wal fakkeessisaa viidiyoo irratti. Rumicha? Maalidha kun abbi? Rumicha? Oomoo. Uummoo. Uummoo. Yes! Oomoo kun yaadde. Oomoo. Anna maal jechuudha? Zaaf ምናምን Itti siquudha. Itti siquudha wanti barbaachisu beektaa? Wanti guddaan itti siquudha. Ayi dhugaa rabbi oomoo kana beektu? Uummoo. አሁንም አስተካክል እንጂ Oomoon jedhee. ያመጣ Okay, kana xaddee kanatti baafannu wanti dhiisi dhiisi nama mataatti naatu beektanii. mataatti naatu Eeno. warra mataa qabu. Viidiyoon yaarra hojjenni kun garuu nama dhufee beeku tokkoof ajaa'u beektanii. Dhugaa rabbii si dammoo beeka jettee. Wallaahi dhugaa kun jechaa jira. Nama dhufee hin beekne garuudha. Garuu nama dhufee hin beekne tokkoo fi wanta ajaa'ibaa barsiisnee ba'aa jira natti fakkaata. Maal si dhaga'ama? Ayi akka gaarii. Afaan miidiyaan Eeguu dubbadhe. jechuu sodaateetini. Afaan miidiyaa dubbadhe. Ay, namni nu agarsiisu hin turre. Nus hin Maal isin agarsiisne? Ay, nus hin barbaanne dhugaa dhugaa dubbachuudhaaf namni nu agarsiisu hin turre. Garuu immoo nus hin barbaanne. Dhaqnee hin gaafanne. Ofumaa borcinee baruu Ofumaa barbaanne. borcinee baruu barbaanne. Kaameraas maalodha maayikiis hin galchu nuun jedhan ol. Maal akka nan qabu Miira ture? keenya cabsan. So Kaameraa fi nutti fayyadamu jechuudha. maayikiin meeshaa waraanaa viidiyoo Nama waraabaa garuu viidiyoon kun. yuutuubarii tokkooti. Inni beekamaadha. Akkasii. Ay gammata Akkam qashtii. Nagaa. Ay gammata qashtii kunoo viidiyoon har'as niif qabadhee dhiyaate kana fakkaata ture. Amma sa'aatii kana yeroo keessan gubdanii fuula kana ilaaluu keessanii fi Fuula kana miti galma aadaa Oromoo ilaalanii. Ayiko fuula kee kan fuula argu dudduun yaada yeroo kan hin golu. Achirratti maal beekta koomentii? Dhugaa rabbi. Dhugaa sababa koo dhugaa. Akkasanii kan kan mul'atu sirriitti laa. Akkas mul'atee dhugaa. Hayyee gaamaatiiwwan chaanaalii kiyyaa viidiyoon har'as niif qabadhee dhiyaate kana fakkaata ture. Aga viidiyoo kan biraa walitti deebinutti nagaa keessan akka cirracha bishaanii isiniif habayyisu jecha. Bishaan bishaan mu jira caccala baay'ata. Akka cirracha bishaanii. Akkasuma jedhama. Bishaan hin lakkaa'amu gaabbii. Kun aadaa uffannaa aadaa kana hin Maal? ibsitu hin ibsitu kaa. Oromoon hundi beeka kana.